ammas gara fuulduraatti rakkoon amma uumamee jiru kun akka itti fufu guyyaan akka namni du'u akka hidhamu ittuma fufaa jechuudha. Nagaatti ka qeerroo koo nagaadhaa qarree ani boqodhee taa'eera gootota du'an tarree ilaamee oromoo koo abbaa daalee abbaa shaanqoo du'at qalbii na bute an wallaaleera waan koo garaa kiyya na nyaatte na Adi guna hosi abang kedota Itu karata fikini mantuya Salfanera dan hamilenu Oduu dhaga'uudhaaf namatti ulfaatu kan eenyuyyuu amanuu hin dandeenye dargaggoo Oladiimaa Beekaa nama garraamii nama hundumaa jaallatu akkasumas nama gorsuu danda'u Oromoon dhabee jira. Miseensa gumii sabaa ABO kan ta'e Moo'iboon Baqqalaa kaleessa galgala qaama hin beekamneen ajjeefamee jira. Moo'iboon rasaasaan rukutamee yaaliidhaaf erga hospitaala dhaqqabee boodadha kan lubbuun isaa darbite. Miseensi gumii sabaa ABO kun eenyuun akka ajjeefame ammaa fi adda hin baane guyyaa har'aa reeffisaa gara iddoo dhaloota isaa Naqamteetti geeffamee jira. Moo'iboon Baqqalaa sababa siyaasaatiin irra deddeebiidhaan hidhamaa akka turee fi qabsoo uummata Oromoo keessatti gahee olaanaa bahaa akka ture waayillan isaa ni dubbatu. Moo'iboon barreessaa kitaabotaa akka tures seenaan isaa ni mul'isa. Miseensi gumii sabaa ABO kaleessa ajjeefameef geggeessaan gara maatii isaatti taasifameefii jira. Miseensa gumii sabaa ABO kan ta'e dargaggoo Moo'iboon Baqqalaa kaleessa galgala magaalaa Finfinneetti naannawaa Saansuusii jedhamutti rasaasaan dhahamee lubbuun baateef geggeessaan gara lafa maatiin isaa jiranii magaalaa Naqamteetti godhameefii jira. Kaleessa akkuma rasaasaan dhahameen lubbuun isaa akka battalaatti waan hin baaneef wal'aansaaf gara hospitaala Abeet geeffamee kan ture yommuu ta'u erga wal'aansi godhamaa turee fi booda lubbuun isaa ba'uu gabaasnee turre. Har'a ganama hospitaala Abeetitti hiriyoonni isaa hooggansi dhaabichaa sadarkaa garaagaraa fi hawaasni Oromoo argamuudhaan gara lafa dhaloota isaa Naqamteetti geessanii jiru. Adi guna hosi abang kedota Itu karata fikini mantuya Salfanera dan hamilenu Imingi kan kenya gafin tinte Marilaza Yartu badadina danu tumidame Marilaza Ramne jirata walame Malilata Laaf makenyatti gammannen jiraannu Malilata Amma yoomitti ilmoo erga baatee deebiitti kannamnu Malilata Yartuu badhaadhinaa danuutu miidhame Malilata Iddoo biraa dhabnee jiraata waalame Malilata Laafuma keenyatti gammannee jiraannu Malilata Amma yoomitti ilmoo erga baate deebitee kan namnu Malilata Adukkuba Gurri koon dhaga'u tasumaa waan gaarii iji koon mulaalu boo'ichaa fi aarii lixaaf ba'an qabu yookaan kaabaaf kibba du'aa fi ajjeechaa lolaaf kijiba dhugaan fuula badee nyaarri gurraacha'ee abbaan qe'ee badee qe'een onaa ta'ee lontu kufee ciisaa dadhabee laabba'ee na dhukkuba kunoo garaa nama daa'ee mucaat taa'ee gaddaa akka du'a maatii kanan na dhukkubse qalbiin koo miti nan bo'an callisu onneen nama daa'ee rakkootu saba koo lafarraa haxaa'e keessa koon na dhiigaa ammaalan callisaa nama koof horiinsaa ta'ee irbaata risaa hongeedhaa fi gogiin saba koo kuffisee kaan qeetta ajjeesee kaan biyyaa buqqisee oromumaaf teessaa maaltu si teessise moo qoricha nyaatte maaltu si dawweesse iddoo obboleessa keetii garaa si jabeesse anaan na dhukkubaa marrummaan na guba iji koo hin
ooruu imimmaan guggubaa ani nyaadheen bulaa hojiin du'aa jira ani rafeen bulaa baaliin bakkee ciisa ani cuun jijjiiraa ararge qullaasaa lafa beela'ee harka namaa laala booranatu kufee karaa gubbaa jira maalan rafee bulaa maalan nyaadhee quufa dhukkubi lammii koo anaan na dhukkuba an keessan hin beeku anaan na dhukkuba anaan na dhukkuba. Gaha kabajamootaaf jaallatamoota dhaggeeffatoota koo walaloo koo yeroon goolabu tarii karaan amma saba kana gargaaruudhaaf qaqqabuu fi danda'amu haalli tokko mijatee jira. Oromoo Relief Association yookiin waldaa wal gargaarsa Oromoo jedhamuudhaan kan beekamu horaan karaa itti saba kanaaf qaqqabnu qopheessee jira. Kanaaf horaa biyya keessaa, horaa Jarman, horaa Noorweey, horaa Awustiraaliyaa, horaa UK, horaa Kanaadaa haaluma isin mijatuuf isinitti dhiyaatu quunnamuudhaan saba kana gargaaruun hin danda'ama. Galatooma. Ammas gara fuulduraatti rakkoon amma uumamee jiru kun akka itti fufu guyyaan akka namni du'u akka hidhamu ittuma fufaa jechuudha. Nagaatti ka qeerroo koo nagaa qarree ani boqodhee taa'eera gootota du'an tarree ilaamee Oromoo koo abbaa daalee abbaa shaanqoo du'at qalbii na butee an wallaaleera waan koo garaa kiyya na nyaatte na. Yaaqoob raammoo lafaati dheekkamsa kana dura dhaabbachuu hin danda'u ati dhiisin jedhedha hin danda'u kana dura dhaabbachuu hin danda'u sabni koo hin danda'u lammiin koo kana dura dhaabbachuu hin danda'u ulfaataadha gooftaa hin danda'amu hin danda'amu hin danda'amu kana dura dhaabbachuu hin danda'u. Yaaqoob raammoo lafaati Yaaqoob raammoo lafaati kana dura dhaabbachuu hin danda'u. Yaaqoob raammoo lafaati hin danda'u. Yaaqoob dadhabaadha ilma xinnaadha kana dura dhaabbachuu hin danda'u. Hin danda'aree sabni kun hin danda'aree rakkina kana gooftaa hin danda'aree dura dhaabbachuu hin danda'aree hin danda'aree kana baachuu hin danda'aree dhibee ulfaataa kana biyyi koo hin danda'aree lammiin koo hin danda'aree ilma kee fannoorra oole ilaali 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 ilma kee fannoorra oole ilaali. Harkeenya gara Waaqayyootti ol fudhannee faarfannaa tokko faarsine walii wajjin yaa Waaqi si amanee bara baraan jenna. Yaa Waaqi si amanee bara baraan na fayyisi na leeyyaasisiine si booddee na deema na duraan deeme abbaa koo si malee ijaan qaabu'aan abbaa koo si malee ijaan qaabu'aan. Yaa Waaqi si amanee bara baraan na fayyisi na leeyyaasisiine si booddee na deema na duraan. Akkam taane akkas taane Oromoo akkam taane akkas taane gajamoo cabe taane hidda muruu dadhabne xaddee dulloomte taane tabba ba'uu dadhabne bona nuuf darba jennaan ongeen lafaan nu dha'e ganna nuuf darba jennaan dhoqqeen mataa nu ga'e tokkummaa laamshessinee waliif yaaduu awwaallee amma geenyu irraanfannee akka taanus wallaallee gidiraa daangaa darbetuufiif roorroo alagaa dhumaatii qote bulaa du'a uummata nagaa nagalchaa jettee kaatee yoon dubbanne qafiraa abiddi boba'u kun boor mana kees gubuuf jira kan haadhoo keef hin taane irraan eeggatiin waan tolaa diinni ganda keef miti eenyummaa keef si lolaa.